birri furtani sagali birri tokko jedhee waan tani fuudheetani sun kana fuudhe baay'ee bare entah unang ka tapi sa garu bare da mete leme surah kasih adi da bare du bas ma kullu dar gua tokko wanti kam arai kam kan ma finjalle fudde ara manamiti asma fudde tanchu kapurkurani kumanu ma kallaba mo oman bitaka tanchu fudde kurkurtu ka kallaba bitte kallabu ma fukul kallaba fe baay'ee bareedu miti ruuziin shantami shantamo waan ta'e oomayyuutti makwan shantami shane bareeda animo kiiloo birri shantam meeqatte Kaji sarganya raka, ane ila enna kurtama dira, iba birri furtani sagali, birri tokko jedhee waan tani fuudheetani sun kana fuudhe. Baay'ee bareeda. Kun sarganya ada bar. Sarganya ma saadon ta'in, sarganya bitu midhaan isaayyuu diimisa. Akkuma diitti bittee. Akka sarganyaatti bittee na. Nargitu. Ankomo adi. Ishin? Afurtama saddeetin bit birruu lama liyyinati jechuudha. Sabitte gaariyaatu maalitte? Nama soruun na beena chaachumaan fuudhan tun. Dhaafiinsa baay'ee inni amma dura bitee fite kuni basma dhaafiinsa hin jiru siruma dhugaa. Kun gibbee harka gamarraa miti harka gamarraa. Akkanatti gadi yookaan akkana. Baay'ee bareeda dhaafiinsaani. Bareeduma garuu baay'ee bareeda. Ay waan afurtami sagali birri tokkitti kan hin taane fuudhee kan fuudhe. Isaa santiiti. Sabun fudhatte. Maalee qaamoon gaddisan jirannaati maali? Hindi de maali? Sagali maali hindi fuudhe tokko kan dhaafii jira miti inni kun. Maal asii naasii de amma dhiyoo bittee karaanchi. Intini tasaasee saaqeenee. Namni soruun jiru kaachi bittee uma fudhattee baata malee yookiin ofiif soratta malee nama soruun na beenachi. Asumayyuu mee nama soruun jiru warra akka tasaasii arge malee. Yeroo isaan immoo namni tokko beeku miti. Isaa of corratti. Of comuun bareeda. Ina bakka na midhaan. Wallaan ta'ammaa deemtee. Midhaan bakka na anin. Ani takkaas isaan soreen beeku. Ay nargama garuu waagaa ol kaaste malee. Lakki akkasiidha. Dhugaa? Tole ani hin barre kana. Jaarsa tokkotu baay'ee naman kabaa qabuuchi. Nagaan bakka jirtan kisiniif baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii annagaa kooti qaamni koo hundumtu
Daakudha jechuudha. Mana wafcoolee dhufee ganaa bariin bahee akkuma argitanii viidiyoo darbee argitaniittu viidiyoo isin gadhiiseera. Viidiyoo fuuldura kana darbee jiru argitaniittu mana wafcoolee dhufee jechuudha. Baay'een dadhabee ana miti kan sore garuu nama sorsiise biteetan jechuudha. Nama sunaa sore animmoo boqqolloon sore jechuudha. Kan daaksise nama kan sores nama jechuudha. Birriidhaan sorsiise birriidhaan daaskise ani biteetanii achuma dhaabbadhee daakkadhee jechuudha. Garuu basuma amnan dadhabeetti qursi nyaadheen baanee baay'ee tokko naagame kunoo shiroo reefu nyaadhaa jechuudha misaa qursi nyaadheen baanee misaa kiyya reefu nyaadhaa jechuudha. Baay'ee dadhabee dhufe umtuu mana hin jiru qaamni kiyyallee akkuma daakuu ta'etti dhufe argitanii daakuudhuma qaamni kiyya jechuudha. Gargaaraan oole jechuudha. Callistanii nama sana hin laaltanii dursa garuu chaanaala kanaaf haaraa wartaata subscribe godhaa isiniin jechuu barbaada. Geeta Yesuus Kiristoos biyya waaqessaa kadhatunaa kan eeggafamu madaaluu qeessifame. Kutee isiniin hin gahe dhugaa arbisma. Har'i guyyaan gabaadha. Urufaa baay'ee qaba. Achi oole jechuudha ganama barii baheen jechuudha. Shirooyyee argitanii shiroo midhaan fixeen jira midhaan daakkadheera. Fixeen ture daakkadheera jechuudha amma kunoo. Midhaan isaatu argitanii miti basma xaafiin isaa akka bareedu dhugaa waaqayyo. Biddeen isaa immoo nan ilaala akkatti ba'u. Biddeen isaa akkatti bareedu ni ilaalla walumaan jechuudha. Waan tokko isinitti himuun barbaada. Keessummaan natti dhufa. Guyyaa boru galgala dhufu qidaamee immoo nama da'ee bira ilaalcha deemnaa jechuudha. Jennee walii gallee nama wayitu obboleettiin keenya da'ee sun bira deemna jechuudha. Obboleettiin koshii guddoo dhufa. Anuma waan ta'e qopheesseen egaa qidaamee deemna jechuudha ishii bira. Obboleetti koshii baranaa handeessi akkas isiniin jechaa ture. Ishii bira deemna jechuudha. Kana ani yoom isaa nyaadhus yoom qursii nyaadhus shaayii wajjin jechuudha. Shaayii kana nama muluunaa fa'iitii danfisee muluunaa fi wandoo obboleessa isaa jechuudha. Shaayii isaanii dhuganii qursii isaanii nyaatanii yaa'anii warra du'aa deeman jechuudha biyya galanii. Kana biyya galanii jiru isaanii jechuudha. Ani immoo midhaan koo daakkachaa oolee jechuudha. Midhaan daakkachaa oolee naan dhufu shiroo koo ho'ifadheen biddeen kootti gattaa'ee jechuudha. Nan beelee qursii nyaanna gaganamaa dhufu dudda na dhukkube dhugaa. Dudda kun na dhukkube baay'ee tokko. Waan dudda jalatee wadhu na beeoo dudda na dhukkube. Anaan taane na nyaadha dura. Beelee jira waan ta'eef nyaadhee tarii nyaadhee dudda koo jala keewwadhee akka ciisee dhiqadhee garuu shaaworiin galamma nyaatanii shaaworiin galanii beelofnaan nyaachuu dhaqee maa gochuun qaba. Nan beelee dhugaa sun dhuguma. Hin danda'u jedhanii qursii nyaannee akkatti hin bahee hin danda'u jedhan achi mirindaa dhugii naan jee mul'inaan dawwaleetu. Mirindaa dhugii jennaan hin dhuguu. In barres in barusii galee mana nyaadhe dhugaan jee. Nan dide ganaas mirindaa si bitannaan nan dide jechuudha. Hin barbaanne na jibbisiiseera. Nan dide. Shiroodha kan na tagabba'u kuna. Shirooyyee. Shiroodha bakka shiroo qaxanni jedhe akkatti hin jaallu kunoo. Qaxanni wayii hojjedhan nan hojjedhus. Garuu shiroo keessaa timaatimii dhabuun barbaadu. Timaatimii fi shunkurtii adii dhabuun barbaadu. Ini godhe. Tole jedhan hojii. Amma ka'ee hojii baay'een qaba. Shaaworii fudhee takka rafee biiftuun konnaa dhufte. Galgalgalaa ashaaroo akka jechuudha. Farsoo fi biddeen fuudhee dhandha jechuudha. Ashaaroo kaa'een yoo na daakan geesseen daasisaa jechuudha. Yoo immoo
Indaa kamu ta'e asumatti ittuma mooyyee ergifadheen jechuudha. Mooyyeen qabu mooyyee isa guddaa. Nan bita'ee hani katamaa keessa naanna'aa ooleen dhabe. Nan dhabe dhugaa. Kana fakkaata. Shiroo. Namoonni akka koo shiroo jaalattan jirtu. Shirooyyee. Shiritti. Shiroo. Ma biftuu dhuftutti guguuteen eeggadhaa jechuudha. Akka ishee dhuftuun barbaada. Hojjaa nyaadha. Ergaan fidette. Amma nyaadhu toliin jedhu eegan malee dudduun dhukkubee jira jechuudha. Daawwattoota keenya. Qoonqoon dhoksaa fi maal hin qabdu ani? Dhoksaan qabdu qoonqoon. Qaaraa wayii dhiira qaaraa hin guba. Otoo argitan qaamni koo daakuu bichaadha dhugaa. Qaamni koo daakuu bichaa. Biddeen dimmaa shaffite. Erga dhufe immoo liixii bukeessatti hin gore jechuudha. Liixii bukeessee waxii hodhifadhee nyaadhee fuula koo dhiqee garuu uffata hin baafanne malee daakuudha qaamni koo malee. Laaqana koo jabba godhe mudunaan fa'iin jira waan ta'eef namni laaqana faana nyaadhu hin jiru har'a. Qubaa fiyyaa biiftuu konnaa dhufte shiroo isheetiin maaksisii ishee har'a shiroodha. Har'a gulaanii fudhattee deemte mana barumsaa jechuudha. Shiroon na salacha'ee jennaaniin ganama ho'isee fi nyaatanii ba'anii amma immoo kun beelofnaan na nyaachise. Argisanii na beelaan na beelaan nama nyaachisaadha. Argitan miti. Watiin godhadha. Amma nagaatti tura sinin jedha. Watiin nan dabalaafachaa. Amma nagaatti tura. Ciao, bye bye. Nagaatti naa tura. Oolmaa gaarii siniif haa ta'u. Warri laaqana na wajjin nyaattanis immoo kan nagaa siniif haa ta'u. Nagaatti ciao. Laayikii godha. Ciao, bye bye.